إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، جالوان كيك إسلاما خطبان تنيتأرانتنا dhukkuba fokkotaa hawaasa balleessu jiru tokkorraa dubbanna. Dhukkuba hamaa joollee teenya lamsheese, dhukkuba fokkotaa qaama dura ruuhee namaa ka ajjeese, dhukkuba fokkotaa qaama dura aylii namaa ka balleesse, dhukkuba fokkotaa duniyaa dura diina namaa ka balleessu, inni kaansar zamanaati, dhukkuba hashiishaati jechu. Nas'alullaha assalaamata wal aafiya. Joollee muslimaa, dardara islaamaatii fi shamara islaamaa, rabbiin dhukkuba fokkotaa kana nuufu hortee teenyarraa hillee rabbii haa qabuun isiniin jedha. Ammaan tana dhukkuba fokkotaa hawaasa keenya keessa akkaan ballatee jiru, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh, dhukkuba hashiishaa kanaan isiniin jedha. Waan tanaas sababoolee isiitiis waliin ilaalla. Akkaan hoggumeeqa minbara kanarra dhaabbadhee je'e, daa'iin islaamaatii fi ulamaa'iin islaamaa laga biraa, dardarri islaamaa laga biraa keessa jiraachuu hin qabu. Daa'iin islaamaatii fi ulamaa'iin rabbaaniin waan hawaasa keessa jiru qoratteetiti hawaasa isii amaanaadhaan fuula rabbii barbaaduudhaan isaan gorsuu qabdi. San dura naa hayyama qissaa lama ta nama gaddisiistu isiniif haa himu, hammeenya dhukkuba kanaa ka ibsitu. 2005 biyya Misraa keessatti gurbaan tokko waan tanaan ka mokkorame, ummaa isaatiin maallaqa naa kanni jennaan ummaan isaa dinnaani ableedhaan ummaa isaa ta isa dhalte iddoo 25 isii direetu ummaa isaa ajjeeseen siin jedha. Sababni maali? Dhukkuba hashiishaati. Gurbaa tokko odoo kararra deemu jiruu dullattii amajjaa 60 takkatti dhufu. Jaarsi isii ka irraa du'e, isiin ammoo ilmaan isiisan irratti obsitee single mom jechuun ni beektami. Abbaan du'uu jechuun barra haadha qofa dhiisuun giiftii ta'uu isii barbaachisa ijoollee isii naamusa guddisuuf. Ijoollee isii akkasi guddistee sadarkaa gurguddoo ijoollee harkatan isaan biraan deemaa ziyaaraa takka bira jettee sa'a 3 gabbaatu. Gurbaan kun dullattii san dura dhaabbata. Eeganaa dullattii lafaan dhaweeti achuma biratti itti taphatee horii isii irraa saame. Yaa ilma kiyya, ani bar ayyoo teetirra guddoodha. Hin qaanfattuu waan akkanaa hojjechuu? Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh, hin qaanfanne. Achumatti itti taphatee horii isii saamee deeme. Gaazeexaa isaanii piiraamiidii galmeesse. Ajjeecha. Zinaa wal-iyaadu billaah, hattummaa. Sababni maali? Dhukkuba fokkotaa amman tana hawaasa keessatti baballate kana. Siin hin jenne habiibii fillaah, qaama kee odoo hin ajjeesine ruuhee tee ajjeesaa, duniyaa tee odoo hin balleesine diina kee sirraa balleessaa, qaama kee odoo hin balleesine aylii tee sirraa balleessaa. Dhugummaadhaani dawaa dhukkuba kanaaf walaa mootummaa, walaa ulamaa'ii rabbaanii, daa'ii saadiqoota, manguddoon hawaasaa, xaalibal ilmiin dhukkuba kanaaf dawaa barbaaduun nu cufa irratti waajibaan siin ja'a. Yookaa quba hin qabdu, akka ummata garii hin tahin gaa eega mana isaa seene booda furmaataan barbaadaa ka jettu. Biyya Masrii tana ahbaabii fillaah mana tujjaarootaa warra aangoo qabu eega seene mootummaan isii ammaan tana furmaata haa barbaannuu ja'an. Gaafa duraa miskiina eenyuu haajaa mustahaaja sirraa qaba? Rabbii fi ayyoo fi aabboo kee malee. Wanni isiin irraa dhuftu, sababooleen isii dhugaadhaan ka duraa maali ni beeytaa? Dhukkuba fokkotaa kana duuba ummata aangoo qabu warra gurguddaatuutu jira. Ka lammadaa alfaraagu diiniy, amantaa islaamaatirraa raawwataadha. Gurbaan yookaa shamarri waan tanaan deemtu. Ta sadaffaadhaa miidiyaa. Ta afuraffaadhaa mana barnootaa. Ta shanaffaadhaa ikonoomiin namaa adda tahuu. Balliseetin isinii hima tana cufaa. Ta jahaffaadhaa waan qalbii nama cabsu haadhaa fi abbaan namarraa du'uudhaa yoonin sin je'e maal jettan? Ta duraa maalin isiniin je'e? Gaafa duraa hin beeku. Risarchii gaafa duraatiin beeka, ta ammaan tanaan beeku. Maaliif? Itoophiyaan deetaa isii hin bastu. Arra dura an nin yaadadha. Ama 5 dura waan tana sii himeetin jira. Aboo hakaa hin sodaattuu yii jette khalqiin. Obbaleesoo, miidhaan kanarra dhuftu yoo Rabbiin je'e malee ilmi namaa nam takka waa takka na godhuu hin danda'u. Khuxubaa asirraa ana dhiira ka je'e na buusuu hin danda'u. Koomite irraa jalqabiin siin ja'a bar. Ana dhiira ka je'e Rabbiin na kaaye isaan na buusa. Guyyaa Rabbiin na buuse badii tiyyaaf na buuseen beeka an. Oduun oyruu isaa qotu jiruu ammoo haasidni fadhe wal gargaaraa koottaa wallaahi xuriin siin ja'a bar. Eenyu waan tana gaafa san risarchii san irra naa deebi'e. Eenyuu ture ni beektaa? Siyyum Masfiniitu ture adeero. Laga harran tun ahbaabi fillah Oromootuutu keessa guddaa. Joollee dila tana yoo bayyanatte daaraa nu gootii miti hashiishaa fi filima wasakha saniin laamsheessi ka. Garuu akka waliin siin jenne hogguutu namuma bileem goona? Hogguu nama komanna? Isaa ture 2011 akka faranjiiti qorannoo yeroon godhu 400,000,000 fi 50,000,000 doolaara qaba. 2015tti 1.9 billion dollar qabaachuu ture. Ismaglara guddaan isa turte Chaayinaa, Taayilaandii, Singaapoor geessu ture. Afaaniin inni waa gaallanii jira. Garuu duubaan daaraa. Ummata guddaa jiraan siin jee bar tuquu hin dandeessu. Tuquu dandeessaani isa gaafa san. Habiibii tuquu dandeessaani. Bakkarraa deemtaa miti. Ta lammadaa ammoo alfaraagu diinii. Dardaraa fi shamarri waan tana naanneessu. Amantaa Islaamaatirraa zeeroo. Masgiida hin jiru. Mee dardara atummaan walitti muqaaranaa godhi mee habiibii fillaah. Dardara gaaddisa Islaamaa jala guddatu. Haadhaa fi abbaan ulamaa'ii rabbaanii fi daa'ii saadiqootatti kannan. Fi gurbaa dhukkuba fokkotaa kanaan mokkorame takkaa isan. Faman ittaba'a hudaaya falaa yadillu walaa yashqaa waman a'arada an zikrii fa inna lahu ma'iishatan dankaa wa nahshuruhu yawmal qiyaamati a'maa je'e bar. Faman ittaba'a hudaaya, namni qaceelloo tiyya jala deeme, namni amantaa Islaamaa qabate, namni Qur'aana qabate, namni Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam jala deeme, falaa yadil, الدنيا تنغيستي هنجلت ولا يشقى آخرتي إبد جهنم مدته هنتكاتوجه سيفي هرتي آية تنور ربي نسين رفسر سياتاسس الدنيا هنجلت آخرتي إبد جهنم والعياذ بالله مدته هنتكاتوجه ومن أعرض عن ذكري قروا نيا خغرغلي فإن له إسا خنافتاتو معيشة مالتو تاتو جيرون دنكا إبقوسا تاتي وجو ماركا هقو مليان تكا أفتو سنجابر يا ربي هم بيني والله الذي لا إله غيره appearance is deception سنجان وجو بريد دوسن سيغنتي مالي والله خيسي إسا نغايا هنكبو سنجا بالما ربي تبر بالما ربي ربي الرام فتيتين غمچو فدان تزبت نو تربو اديرو ديبو جيرو ديبو جيراتا جيرو غدا مال خيست ماتي إسا خيست ديبو هوري إسا خيست ديبو عمرين إسا تكاينيا حشيشني scientific fact عمري نمر راغباس غيا آخرا حال بلاتهن إسا خاسناجي الفراغ الديني جولتين علماء رباني داعي صادقوتا إسان تخنوا هاكران جرب رقدان سن هؤلاء الأطهار الأخيار عليهم من الله الرضوان الرانتنا غوتا خطا بر حبيبي في الله يونيفرسيتين ييل 6 كيلو 4 كيلو هارفارد جرا يونيفرسيتي مسجد بر مچا مسجد خيسا غدته في شمر مسجد خيسا غدته في مي ورّوان تنا مي إيسا ولدف أبو ربي ندن دهاتي جولتين يوان تنان تمكرم تربي نسان عجب بسيس أبو نما جولتين يهم تود أم برباد كائنا من كان همين يساني ربي نسان اتهادي بس تصدف هذا ميديا دا يو ميديان تين أكوبا خنا بيسيسو باتي أمان تنا هيما نما تكامل سيدو فابر ونكون سوشيال ميديا لال غرا فيسبوكي تلال تيك تاك جرا نسأل الله السلامة والعافية خير جرا شر تو خيس جرا أتش خيسد خلقين غري مال سيتني بيتا أمة بلاك أمريكا خنا لاليتي نوتيس جي أكا إساني تتانا جي أبليسو أمتي غراتي أمريكا سيتو هم بين مليبر جيرو غدقلو جراتو جرا نغافتو سنجي وان سانتانا والله نغافتو أبدا هيرين إني قبو yoo qara'ee isaaf dabarte yoo kaanuu yoo baaskeetbool taphatee isaa dabarte yoo raap godhee isaa dabarte malee kitaaba tokko jira hin dubbisu amaanaaf siifin hima kamaan jaa kitaabni isaa hayyaa jechuu bar haadhiisnu waan akkanaa jechuu bar kamaan kitaaba san dubbis amata 15 irraa ilammaan amata 29 bilaak Ameerikaan sin jaa bar yoo haa mana hidhaa jira yoo haa du'ee jira yoo haa hashishleedha akkasitti namni adiin irratti hojjete anaa fi atis dubaree Tigreen tana nutti hojjete jenna aboo ama shan keessatti bar alhamdulillah jettu jijjiirama ajaa'ibaati jira gaafa duraa sii dhufan ni beeynaami 200 shii bar amxaa siin jaa hin qabdu liqii fura arraan tana namni kana siin jedhu ni jira jaalalloota keenya makiinaa gurguddoo qaalii asitti dhaabee salaatutti hin jiru gaafa duraa kana deemuu taati miidiyaa isaanii tanaatu tuutu nurra taphate eessaa dhaaban seete obboleessu mucaan kee kutaa isaa keessa taa'eetiti halkan tokko keessatti bar shamara 200 gosa inni fadhe si ilaaluu danda'a mootii dabareetu tuutu duraan humna akkanaa qaba arraan tana mucaa amata 11 taakkaatiitu akkana godhuu danda'a filima wasaka san nurratti baasan hin agarree xixaa dardara keenya laamsheessuudhaaf gaafa tokko istaatiksii takka qofaan si hima taan ammoo isiniif haa dhiisu filimni xuriin san amatatti meeqaatu ba'a ni beeyta filima 13,000tu ba'a revenue maallaqi galchuu ni beeyta $13 billion Hollywood filima 507 produce goote maallaqa meeqa galcha ni beeyta 8.8 billion filimni wasaqni $13 billion siin jee bar dubaree ni dhaabanii revenue akkanaa naa kan nu jira bar revenue akkanaa naa kan nu jira joollee teenya haajaa musahaaja irraa hin qaban. Laamsheessuudha malee dardara faayidaa hin qaban, dalagachuu hin danda'u, yaaduu hin danda'u. Hashiishuma san qabaatee khayaala isaa keessa, al-awhaam san keessa haa jiraatu. Waan sana arkachuu hin danda'u, khayaalaata jiraata. Miidiyaa ta afuraffaa, ahbaabii fillah, madarsuma ammaan tanaatiin sin jaabar, madarsaa fiiziksii fi keemistirii fi math isaan qaraasisuu dandeessu. Garuu mucaan kun, shamarittiin tun sodaa Rabbiitiif akkamitti boochii qaraasisuu hin danda'u. Salaata khushuu'aa akkamii salaataa hin qaraasisanii sin jaa, illaa man rahima rabbuk. Mee laali, Dirree Dhawaa tana keessa deemi, fooqii halqiin ni jaarti ni xiqqaata. Fooqii san keessatti fooqiin musallaa qabdu, aboo, fooqii musallaa qabdu Dirree Dhawaa keessatti agarte? Awoo, ta Rabbiin rahmata godheef yoo jette malee, mee maal jechuudha? Mee akkanni madarsuma keessatti ijoolleen hashiisha dhoytiin sin jaabar, madarsuma keessatti. Anaa fi ati callaa Rabbiin nutti kanninaan madarsaa abaluutiitu hariifa jette. Wallaahi, I dare you sin jaabar, madarsaa san dheeyxee research hin gooneen sin jaan. Obboleeso, mucaan kee, ilmi kee yeroo dheeraa si waliin oduun tahin bar, barsiisaa san wajjiin yeroo dheeraa dabarsaa bar. Barsiisaan san nama akkaa gara qabu yoo ta'e fanii waa dubbiin tolte. Yoo barsiisaan san yayyii mudawwaraa yoo ta'e hoo? Habiibii billaa, barsiisaa pimp jiraa bar. Pimp ni beektaa? Pimp joollee teenya ka gurguruu jira tujjaaraadhaaf. Intala amata 15, 17 tujjaaraaf. Eessaa dhufte Isuzuun? Naa himi ka amal 2 keessatti Isuzu, Nissan, Jetour, wallaa eessa qullaa ati maal siin gahe? Callaa qabda, ይህ ትምህርት ቤት አሪፍ ነው። Dhayxee research itti hin goon. Si waliin oolurra isaa waliin ooranii. Yoo barsiisaa bareedaa ta'e fanii imaan siin jaabar. Barsiisaa akkaa gara qabu agaree kaniin isa taa'uu hawwe meeqaan agaree. Barsiisaa joolleedhaaf abbaa daran kayinaaf ana gaafadhu, dabtaraa sirraa irra ta'e ifiif habituufis Rabbiin nu barsiisee bar. Ka afuraffaa madarasa taan jilsatul istiraahaa booda deemin. Aboo, Rabbiin ni dandahaati ganda keenyaa fi biyya teenyarraa illee dhukkuba fokkotaa kana Rabbiin haa baasu. Aboo, obboleeyyan keenya warra waan tana keessa seenee mokkorame, aboo, Rabbumaatu tuutuun nama qaceelchaa miti. Nutii fi isaanillee Rabbiin nu haa qaceelchu. Aboo, bakka hashiishaa sanii miti, bakkuma sigaaraa sanuu Rabbiin shuwaaqa isaaniif haa buusu. Aboo, Rabbiin ni dandahaati dhukkuba aylii, dhukkuba qaamaatii fi dhukkuba qalbiitirraa Rabbiin nu haa baraaru. Aylii teenya Rabbiin beekumsaan nu haa guutu. Qalbii teenya Rabbiin iimaanaan nu haa guutu. Qaama keenya Rabbiin fayyaadhaan nu haa guutu. Kiisha keenya Rabbiin rizqii halaal ballootiin Rabbiin nu haa guutu. Tuubuu ilallaahi wastaghfiruuh. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين، بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين. وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين، وحشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Jaalawwan kiyya ka إسلاما، والله الذي لا إله غيره، gorsi kun gorsa jaalalaa obboleessa kee kasirra guddaa kasiinahu ka qalbiin isaa isa cabquun siin jaa. Yeroon si agare dardara joolleen dhaloota isaanii beekuun siin jaa bar. Bakka hin jirratti yeroon isaan agare, wallaahi, qalbii tuutuun na caba. Maaliif ni beeyta? Anis mucaa tokkoon qabaa bar. Namaaf gaarii yaaduun haasawa jalaa siin jee bar. Ilma keetii fi boru yaada gaarii yaadan. Nu cufaatu wal taaneetiti waan tanarratti hojjechuu qabna malee nama tokkootu tuutu hafasittiin fakkaatin. Hawaasi tun markaba. Markaba kana warri yaabbate. Nama sadi tokko warra qaceelee lubbuu isaatiif hawaasa isaa qaceelchuudhaaf tattaaffii godhu. Siifi hortee tee murna duraa kanarraa Rabbi si haa godhu. Warri lammadaa ammoo warra maaseetaan beekame, isaan hawaasa kanarratti hamoota. Warri sadaffaa warra shahwaa isaatiif jiraatu, warra kursii salphattuu isaaniitiif jiraatu, nama haqarra jiruuf hin tumsan, warra baaxilaa harka hin qaban. Yoo musiibaan dhufte nu cufaatuu walumaani nu fuuti. Guyyaa aakhiraa mindaan teenya adda haa taatu malee. Markaba kana nu cufaatuutu yaabbateen sin ja'a. Ta shanaffaa maaliin isinin jee? Ikoonomiituutu adda. Gariin namaa hizaaba malee tujjaara. Haasidatti taaneeti miti, itti haa bal'isu. Gariin namaa faqiira. Isaanis Rabbi haa duroomsuu sin ja'a. Dubaree waan garii garii tujjaartichi ka godhu miskiintichi godhuu hin danda'u. አንተ ቢራ ነው የምትጠጣው፣ እኛ ያቺን ነጭ ዋን ነው እኮ የምንጠጣው jedhan. Yeroo san maallaqa isii arkachuudhaafi deema ka. Yeroo san maallaqa arkachuufi deema. Maaliif? Waan tujjaartichi san godhe miskiintichi godhuudhaaf. Namni ashiisha gurguru haajaa mustahaaja nam takkarraa hin qabu. Diinaamillaa hin qabanii siin jedha. Hin geenyeen inni wanni yaadu joollee teenya daaraa godhu eegasee alkasb. Fabiisa alkasbiin siin jedha bar. Xiqqeenya horii sanii. Horii sanirraa san booda waan tujjaartichi san godhu godhuuf deeman siin jedha. Ta afuraffaati. Aboo tana fakkeenyaan ibsina. Aboo Rabbii jira, tana fakkeenya maqaa dhoynii ibsina, warra Rabbiitu jira. Takkaan dhoyneeni nu cufaa beeka. Hiyyaanni yoon siin jee kam jetta? Hakiim Hassan bar gurranyaadha siin je'an hiyyaaddu ni fudhatta bakka. Maaliif ni beekta? Yoo yaadde gargar sii baate kaa dubbiin. Mee cheek largamu. Awoo nu cufaatu abbuchuun beeynu. Awoo ijoollee laga harree na gargaaraa. Anaatu isin dubbiseeni. Abbuchuun haadhaa fi abbaan isaa duunaan akkana ta'ee bara. Haadhaa fi abbaan namaa jirachuun safaa qaseete. Wagguutuu abbaa kiyyaa maaliif jedha? Itti dhiisanii silaa arran tan. Haadhaa fi abbaan isaa silaa jiraate ni dhiisanii ja'ita waliin jennu jiraa bar. Laa awqoonawu. Mee haadhaa fi abbaan kee yoo jiraatan sinni dhiisanii tana naa himi qa. Rabbii ja'iiti. Yaa gurbaa haadhaa fi abbaa qabu qabadhuunii tanaafin siin jee bar haadhaa fi abbaa kee. Lal haadhaa fi abbaa dhabuun annama dhabe warra nurraa du'e Rabbi rahmataa godhuuf. Haadhaa fi abbaan kee ni jiranii umrii dheertuu barakaa qabdu fayyaa mi'ooytuu rizqii bal'oo walii isiniif haa kennu. Ammiin jetta moo lamiin jetta? Hireen anaa fi ati qabnu hiree lama. Haadhaa fi abbaan narraa du'e haadhihi sunnatul hayaa, abshir umaatii miti, rasuulli nuu du'e sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yookaa qaceelee haadhaa fi abbaa kiyya maqaa itti godhu, obboleeyyan kiyya maqaa itti godhu, yookaan ammoo busootiin haadhaa fi abbaa kiyyaa gara hashiishaa na geessiti, gara farshoodhaa na geessiti. Ani immoo second optioniin tun filannoon lammadaa, wallaahi filannoo hin qabnu, tanuma duraatiin siin ja'a. Filannoon tun qaceelleetuma haadhaa fi abbaa maqaatti godhu. Haadhaa fi abbaa kee yoo maqaa itti godhuu dadhabde, haadhaa fi abbaa kee hin arrabsiisin, tabiraatiin sii ida. Joollee laga harree safar andi hulatti soosti araatti oof jaalalaan ani isiniif qabu nam tokko wallaahi siif hin qabuun siin jaabar. Hinaaffaan an siif hinaafu nam tokko siif hin hinaafu. Dhugaa hadhooytuu san yoo sii dabarte nama sii gammadu, an nama sii gammadu, nama gaarii ta'eeti miti bar lubbuu kiyyaaf. Man amila saalihan falinafsihi, falinafsihi. Biyyaa nu cufaan beynuuni. Aboo biyyaan saahiba keenyaami. Biyyaan salfii duratti salaata shanan nu waliin salaatuun turre. Salaata shanan sunnaa duraa sunnaa boodaatiin nu waliin salaatuun turre. Aboo habiibii billaa subii salaannee galuu turre anaa fi ati teenyee quraanan qaraanu. Ayyaarran tanoo. Boruus obboleessa keeti bar. Boruus obboleessa keeti. Haya teenyeetuma hogguu isfaaltii irratti muudii namatti qabannaa nuti. Aboo gama Rabbii deebi'uun hin geenye. Gama Rabbii deebi'uun hin geenye. Mootummaan ummata diinaa millaa hin qabne kana nurraa qabuun hin geenye. Daa'iin Islaamaa hawaasa isaa keessa rakkoo jiru qoratee maaliif? Hawaasa kee waan jiru qorachuu jechuun bar hayyuudha, galata galtaan siin jee bar kadabreen. Si galatoonfata namni hin geenye. Haadhaa fi abbaan ilmaan keenya gaaddisa Islaamaa jalatti, miila ulamaa'ii jalatti, daa'ii saadiqoosa jalatti guddisuun hin geenye. Yaa gurbaa waan tanaan mokkoran, shamara waan tanaan mokkoramtu, ana obboleessi kee yaada gaarii si yaadu jirus dilaawaa istiil gama Rabbii haa deebinu. Kullu banii Aadam khaxaa wa khayrul khaxaa'iina attawwaabuun. Cufti ilmaa Aadam hizaaba malee dogongoroodhaa jee bar wasanarraa qabe, garuu irra caalaa warra dogongoroo ta'e warra gama Rabbii deebi'u. Nu cufaatuu Rabbiin deebi'insa gaarii gama Qur'aanaatiif gama hadiisaa Rabbi nu haa deebisu. Yaa warra haadhaa fi abbaa qabdan, haadhaa fi abbaa keessan jabeessadha. Isin anillee nin qaba, mucaan kiyya xiqqaa haa ta'u malee ilmaan keenya warra akka fakkii hin taane wallaahi warra fadhuutu jira. Ilmaan keenya nuti itti haa laffaanu, ulamaa'ii bira haa finnu, Sheekh Ahmad Haafizaatiitu jira. Asitti Qur'aana akka ajaa'ibaa gosa afuriin kabeewu isatti haa kanninu. Ijoollee teenya darsii haa fiddu, tafsiiraa jira, magriiba dhufanii haa qara'an. Masgiida keessatti nu haa guddatan, hawaasa isaaniitiif fakkii haa ta'an, rizqii halaal haa barbaadan malee wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh ilma abaluuti ana nan xuyxuun tuni waan hin jirreen isiniin ja'a. Yoon hin dhugaa qunname Rabbiirraahi, yoo dogoggore hammeenya nafsee xiyyaatiif sheexaanarraahi. Karaa bareedaa kana isin yaadachiisee ani itti hojjechuu dhaburraa Allahan hin tifamu. Isiniif karaa jannataa dildila isinii ta'e ana ibidda jahannam keessatti wal iyaadu billaa na darburraa isa Allahan hin tifamu. Anis kan hin dubbadhe isinillee warra dhaggeeffata warra hojjetu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatiifuu Rabbiin yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Hamtuu cufaatuu Rabbi nurraa haa qabu. Nama hamtuudhaan ilmaan keenya barbaade hamtuu san isaanitti haa deebisu. Ilmaan keenya Rabbiin dasii ija keenyaa Rabbi nu haa godhu. Rabbiin ilmaan keenya nu haa qajeelchu. Hawaasa isaanii keessatti Rabbiin fakkii isaan haa godhu. Allahumma a'izz al-islaama wal muslimiin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واحمل الإسلام في كل مكان يا رب العالمين. اللهم بك نستنصر فانصرنا وإليك نلجأ فلا تردنا خائبين. اللهم كن لعبادك المستضعفين المسلمين في كل مكان. اللهم أيدهم بتأييدك. اللهم كن لهم أونا ونصيرا. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم سالمين. اللهم سلط الظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم آمنين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.